الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وعلى كل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا على درس كتاب حافل ماتع مبارك، وهو تعليم المتعلم طريق التعلم للشيخ العلامة برهان الدين الزرنوجي رحمة الله تعالى عليه، وهذا هو الدرس الخامس من هذا الكتاب المبارك. وقبل أن أشرع في الفصل الثاني أريد أن أنبه على نقطة ذكرها المؤلف رحمه الله تعالى في الفصل الأول، بعد أن ذكر فضل العلم في قوله رحمه الله: الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل. ثم بعد قوله أما بعد قال رحمه الله: فلما رأيت كثيرا من طلاب العلم في زماننا يجدون إلى العلم ولا يصلون، أو من منافعه وثمراته يحرمون. ونستفيد من هذا الكلام: أول ما يمنع الطالب من الوصول إلى العلم هو إهمال المنهج. Kabajamtoota hordoftoota keenya, darsii kitaaba keenna adabaa Tacliim Almutacallim Xariiq Attacallum jedhamuun kutaa shanaffaadhaan baga walitti deebine isiniin jenna. Eegasanii darsii dabre keessatti ختمنا الفصل الأول بمنه وفضله وكرمه وجوده، فالحمد لله رب العالمين. Faslii jalqaba eega fixee musannifeen faslii lammaffaatitti seenuudha barbaade, laakiin إن شاء الله تعالى faslii ittaanutti seenuudhaan duratti qabxii musannifeen kaasee ture takkatti deebi'ee xullaaba ilmiitiif waa ibsuudha barbaada osoo darsii itti aanutti hin seenne. Musannifeen رحمة الله تعالى عليه faslii isaa jalqaba osoo faslitti hin seenne khutbaa keessatti mata duree takka xaaliba ilmii keessaa haasayee ture. Musannifeen akkuma dabarsine من علماء أواخر القرن السادس وأوائل القرن السابع، ulamaa jaarraa jahaffaa gara aakhiraa, jaarraa torbaffaa gara jalqabaa irraa tahuu dabarsinee jirra. ومع هذا ani kitaaba kana wanni barreesseef hedduun warra ilmii barbaadan zamana keenna kana keessatti jedhe ilmii kana keessatti wal'aansa godhan, ufii ammoo ilmii sanitti gayuu hin danda'an jedhee dubbate. Waggaa jaarraa jahaffaa yookaan torbaffaa keessatti akkana jechuun isaa، فكيف بطلاب زماننا هذا؟ Bara san keessa yoo akkas tahu xullaabni zamana keennaa maal haa ta'u, yeroo teknolojiin taxawwurri wanni jedhamu hedduun isaa taxawwura jettee addunyaan dhaloota haarawa kanatti gadi baafte kana keessatti xaalibni ilmii maal haa ta'u? Musannifeen waggaa hagana dheeratu jaarraa jahaffaa yookiin jaarraa torbaffaa keessatti qabxii tana dubbatuun isaa amma ammoo kana dachaa dubbii san dachaa dubbatuun baay'eedha sirritti barbaachisa. Musannifeen rahimahullah haasaya isaa eega ammaa ba'd jedhe keessatti wanni an kitaaba kana barreesseef falammaa ra'aytu كثيرا من طلاب العلم في زماننا يجدون إلى العلم ولا يصلون Kuni dhibee xaaliba ilmiiti. Haasaya kanarraa maal fudhanna? Awwalli wanni xaaliba ilmii ilmitti gayuu dhorgu ihmaalul manhaj karaa gadi dhiisuu isaati. Manhaja gadi dhiisee deemuun akka ilmitti hin geenne waan isa taasisu keessaa isa tokko. Akka ilmitti hin geenne waan nama taasisu keessaa waan baay'eedha. Sa'adhkuru lakum inshaa Allahu ta'aalaa. Wa min awaa'iqi xalab. Ilmii barbaaduu kana wanni ilmitti gayuu taakkoo namatti ta'u keessaa ayyuhal ikhwa awwalan atta'allumu lighayrillaah. Rabbiif malee waan biraatiif baratuudha. Kamaa qaala Sufyaan ibn Sa'iid Ath-Thawri Al-Kuufi إمام الحفاظ رحمه الله تعالى ماذا يقول؟ تعلمنا العلم لغير الله فأبى أن يكون إلا لله. Rabbiif malee waan biraatiif barannee ilmii, ilmiin ammoo Rabbiif malee hin dide. Al-Hasan ibn Yasaar Al-Basri rahmatullahi ta'aalaa alayhi maadhaa yaquul? Man xalaba al-ilma lil-aakhirah adrakahaa. Namni ilmii aakhiraadhaaf barate ilmii sanitti dhaqqabu malee hin hafu. Ni dhaqqaba ilmii sanitti. Waman xalaba al-ilma lid-dunyaa Namni ilmii duniyaadhaaf barbaade immaa liljaah wa immaa lisharaf kabajaaf ulfina ittiin argadha nama biratti ittiin faarfama jechuu khullasa qulqulluu isaa namni kanaaf barate fahuwa hadhuhu min Ay annahu yu'xaa min addunyaa walaa nasiiba lahu fil aakhirah. Ni kennama waan barbaade san. Jaaha ittiin barbaade san ni argata. Nama birattiin faarfama ka jedhe san ni argata. Walaakin laa nasiiba lahu fil aakhirah. Aakhiraa keessatti qooda argatuu hin danda'u. Walumaa galatti cuunfaan dubbii kanaa waan ilmitti akka hin geenne taakkoo namatti ta'u keessaa xalabul ilmi lighayri ta'aala. Ammas waan ilmitti gayuu nama dhooggu irraa tarkul amal ilmitti dalaguu dhiisuudha. Namni yoo ilmitti dalaguu dhiise akka ilmitti hin geenne sakaalatee jira. Taakkoon isa jalatti argamee jira. Innamaa yunaalu ladhatul ilmi bil'amali bihi. Ladhaan ilmiidhaa itti dalaguudhaan argama. Al-Fudayl ibn al-Iyaad rahmatullahi ta'ala alayhi ماذا قال؟ لا يزال العالم جاهلا بما علم. Aalimni jaahila ta'uu irraa hin deemu hattaa ya'mala bihi. Haga itti dalagutti aalimni jaahila. Hanga fedhe osoo beekaa tahe mujarradni zaahirri ilmiidhaa ilmii hin taatu. Laa yazaalu alcaalimu jaahilan bimaa calima hattaa yacmala bihi. Haga itti dalagutti wallaalaa ta'uu irraa hin deemu. Fa'idaa camila bihi kaana caaliman. Yoo itti dalage. Aalima jedhama namni sun jedhe Fudayl ibn al-Iyaad rahmatullahi ta'aalaa alayhi. Wa kamaa yaquulu ba'du al-hukamaa wa ghayru taqiyyin ya'muru an-naasa bit-tuqaa xabiibun yudaawi an-naasa wa huwa mariidu. Namni Rabbiin hin sodaanne, ajaja Rabbii hin qeeballe, waan Rabbi irraa dhoogge irraa hin dhooggamne, ka ammoo namaan Rabbiin sodaadhaa, waan kanarraa dhaabadhaa, kana dalagaa jedhee nama ajaju, akka qaayidaa ogeessa fayyaa kan ufii dhibamaa tahe kan nama yaaluudhaaf deemuuti fakkeenyi isaa. Wa kama qaala Abu Ishaaq Al-Albiiri rahimahullahu ta'aala fi manzuumatihi Attaa'iyya, Wa in alqaaka ilmuka fi mahaawin falaytaka thumma laytaka maa fahimta. Yoo ati ilmii barattee ilmiin kan kee bakka argetti si gate, Bakka fokkataa keessatti yoo bakka hin taane ilmiin kanke yoo si dhaabe ee badii tante falaytaka thumma laytaka maa fahimta ilmiin suni siin galle ilmii san fahamtee hin jirtu jechuu kitaaba manzuumaa aadaabaa Abuu Ishaaq Al-Albiirii rahimahullah jedhee dubbate. Akkuma san Sadaffaan wa minal awaa'iq ilmitti gahuu irraa waan taakkoo namatti ta'u keessaa al-i'timaadu alal kutub duunal ulamaa ulamaa'a dhiisee kitaaba irratti irkatee deemu. وهذا خطأ كثر خاصة في زماننا هذا Dogongora zamana keenna keessatti baay'ate keessaa isa tokko. Al-i'timaadu ala al-kutub duuna al-ulamaa. Ulamaa'a dhiisee kitaaba irratti irkatee deema. Kitaaba faana deema. Kitaabuma dubbisee kitaaba xaala'ee ana shaykhun min ash-shuyuukh jedha. قال الشافعي رحمه الله تعالى من تفقه من بطون الكتب ضيع الأحكام نمني كتاب كيسا عالمة كتاب دبسي أكما سن أما اللي كتاب Waan kitaaba keessaa dubbise kanaan ulamaa'a irraa duroomee namni aalima taha jedhe faqiiha ta'e namni sun ahkaama miidha. Haakadhaa qaala Ash-Shaafi'ii rahimahullaahu ta'aalaa. Wa kamaa sami'naa ba'da al-qissaa fi adhunnu fi bilaad al-Yaman anna ahadan min ash-shuyuukh ataa ilaa shaykhin فقال له يا شيخ ما عملك فقال أنا مدرس أنا مدرس فقال ماذا تدرس وماذا تقرئ فقال أنا أدرس فقها في مذهب الحنبلي فقال له وما هو قال زاد المستنقع زاد المستنقع Sheekha tokkotu nama sheekaa wayiititti dhaqee yaa sheekh maal dalagaan kan kee jennaan ilmii barsiisa jedheen. Ilmiin ati barsiiftu maali jennaan fiqhii madhaba imaamu Ahmad qaraasisa jedheen. Kitaaba kam qaraasifta jennaan Zaadal Mustanqi'iin qaraasisa. Wama'a haadhaa annahu Zaadul Mustaqni' Zaad al-Mustaqni' wa annahu qaala Zaadul Mustanqi' Ma'naan dubbii kanaa maal jechu? Jechi kun booda irratti sheekhni kuni Nama san faana dhahee sheekhni kun maaf lafzii kana dogongore jedhee yoo gaafatu fa'idaa anna sheekhahu kutubu. Sheekhni isaa kitaaba isaa tahee argame jechuu. Man kaana sheekhuhu kitaabahu kathura ghalatuhu. Namni sheekhni isaa kitaaba isaa tahe dogongora isaattu baay'ataa jedhan. Wa yaz'umu ba'du al-ikhwah, namni gariin yaada isaa keessatti maal jedha jennaan, anna man kaana maahiran fi al-lugha kaana maahiran fi baaqii al-uluum, namni ilmii lughaa beeke, nahwii qara'ee, sarfii qara'ee, Ilmii lughaadhaa namni beeke ilmii kaawwan keessatti illee beekaa ta'a. Ilmii kaawwan keessatti sheeka isa hin barbaachisu. Laa yaxtaaju ilaa sheekh. Namni suni sheekatti hin haajomuu jedha. Wahaadhaa khaxa'un mahdun. Kuni dogongora qulqulluudha. Ba'du xaalib تعلم لغة وكان ماهرا فيها بعدii xalabaa keessaa namni tokko ilmii lugaa qara'ee tolchee baratee gaafa achirraa galu, an amma sheeka nan barbaachisu jedhee kitaaba Sahiiha Bukhaarii banee qaraasisuu jalqabe. Homaa biyya keenna keessatti argame. Kitaaba Bukhaarii wayita banee qaraasisuu jalqabe, hadiisa Bukhaarii keessatti argamu kan waahee kalaaliibaa dubbatu. Hadiisa waa'ee kalaaliibaa dubbatu. Wa calayhaa kalaaliib. Jahannam irratti kalaaliibatu jira jennaan, inni waan sheekha irraa qara'ee hin jirreef, kitaabuma addaan bane waan taheef maal jedhe? Kalaaliib jam'u kalbin. Kalaaliib jechuun jam'i kalbini jedhee saa'iqa kitaaba isaa oofaa jiruun bira dabri hagasumaa jedheen. Kalaaliib jam'u kalbin. Jahannam gubbaa maaltu jira jechuu barbaade? Gubbaa maaltu jira jechuu barbaade? Saree wayiitu gubbaa jira jechuudha barbaade. Wacalayhaa kalaaliib. Waan kana taheef namni lugaa keessatti maahira ta'eef laa yastagnii min ashuyuukh. Shuyuukha irraa duroomuu hin danda'u. Akkuma san wa min al-awaa'iq, ilmitti gahuu irraa waan taakkoo namatti ta'u keessaa, akhdhu al-ilmi min al-asaagir, asaagira irraa ilmii fudhatu. Laysa al-muraadu bihi asaagir fi sinni. Umrii keessatti nama xiqqaa jechuu osoo hin taane, walaakin almuraadu bihi kownuhu calaa gayri alhaq, yacnii an yatacallama min shaykhin faasiqin, fakam min caalimin faasiq, يعني الذي ليس على الحق، الذي ليس على مذهب أهل السنة والجماعة. Nama akkasii irraa, faasiqa irraa baratuu, kunis waan ilmitti gahuu nama dhooggu irraa isa tokko. قال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: لا يزال الناس بخير ما أخذوا العلم من أكابرهم وعن أمنائهم وعلمائهم. Namni khayrii keessa jiraatu irraa hin deemu waan akaabira irraa ilmii fudhateen, waan akaabira, nama gurguddaa, gurguddaa jechuun nama haqarra jiru irraa nama waan ilmii fudhateen haqarratti ta'uu irraa hin deemu. Akkuma san nama amanamaa irraa, ulamaa irraa waan ilmii fudhateen namni khayrii keessa jiraatuu irraa hin deemu. Fa'idaa akhaduu an sigaarihim wa shiraarihim halaku. Nama babbadaa irraa yoo ilmii kadhaabate ni halaakaman. ومن العوائق أيضا، waan ilmii irraa sakaallaa namatti tahee ilmitti gahuu nama dhooggurraa. Adamu tadarruji fil ilm. Ilmii keessatti suutaan deemuu dhabu. Ilmii keessatti suutaan deemuu dhabu. Qaala Ibnu Abbaas radiyallahu ta'aalaa anhu fi tafsiiri qawlihi ta'aalaa walaakin kuunuu rabbaaniyyiin. الربانيون هم الذين يعلمون صغار الكتب قبل كبارها. Rabbaaniyyi jechuun nama kitaaba xixiqqaa qaraasisu, kitaaba guddaa qaraasisuudhaan duratti. Kana waan taheef wanni yeroo takka hammaaratanii afaanitti naqatan rakkoo namarraan gahuun isaa hafiinsa hin qabu. Wanni martuu tadarruja, suuta deemuudha barbaada. Nyaanni nyaatanis yoo suutaan wal jalaa liqimsaa deeman namaaf hojjata. Wakadhaalika al-ilm yaxtaaju ilaa tadarruj, ya'nii an yata'allama al-xaalibu sigaara al-kutubi qabla kibaarihaa. Osoo kitaaba gurguddaa hin qaraane kitaaba xixiqqaa qara'uudha barbaachisa. قال الزبيدي رحمه الله تعالى: يجب ألا يخوض في فن حتى يتناول الفن الذي قبله. Fannii biraatitti seenuu dhabuun barbaachisaadha. Osoo fannii isa duraa hin qara'in. Fannii balaaghaatitti seenuun dogongora osoo isa dura fannii nahwiidhaa hin qara'in. Wakadhaalika. Akkuma san fannima tokkicha keessattillee kitaaba guddaa osoo hin qaraane kitaaba xiqqaa qara'uun waajiba ta'a. Yaqra'u mathalan إذا أراد أن يقرأ فقه الإمام الشافعي يقرأ سفينة النجاة، يقرأ سفينة النجاة ثم يقرأ ما يليه، ثم يقرأ ما يلي ذلك. Tartiiba isaatiin qara'aa deema. إذا أراد أن يقرأ في فن النحو يقرأ الآجرومية قبل أن يقرأ الألفية. Takkattimaan yoo lafaa ka'ee alfiyyaa qara'e ilmitti gayuu hin danda'u. Kanaaf waan ilmitti gayuu nama dhooggurraa tokko adamu tadarruj, ilmii keessatti tartiibaan suutaan deemuu dhabutu xaaliba ilmii waggaa dheeraa isatti laakkofsisiisee akka ilmitti hin geenne isa taasisa. Akkasuma wa min al-awaa'iq, waan akka ilmitti hin geenne nama dhooggurraa, al-ightiraaru bil-uluum, dagamuudha. Waan barateen dagamuudha. Al-ightiraaru bil-uluum. Mathalan yaquulu ana qara'tu sunan وقرأت الألفية، ألفية السيوطي، ألفية العراقي، ألفية ابن مالك، أنا قرأت ولكن ما فهمه، بل مجرد القراءة. ثم بعد ذلك يغتر بعلمه، علمي إساتين دقمي نما اللي دقه، ويقول أنا شيخ ولكن الناس لا يعرفون قدري. Namni waa'ee kiyya nan beeku malee ani aalima, sheeka guddaa. ويزدري الشيوخ، eega sanii shuyuukha tuffata. هذا الشيخ لا يعرف شيئا ولكن مجرد الجلوس على الكرسي، akkanumaan kursiyyii irra taa'a malee sheekni kun oma takka hin beeku. Ya'ni haadha ar-rajul qad ightarrahu qad ightarra bi'ilmi. Ilmii isaatiin dagamee jira. Waan xaaliba ilmii ilmitti gayuu dhooggu irraa waan wahii baratee waan saniin dagamuu. Yadhunnu nafsahu caaliman. Waan aalima guddaa wahii uf sehee ilmii saniin dagama. Wahaadhaa min aafaati xaalibi al-ilm. Aafaani Allaahu ta'aalaa wa iyyaakum min dhaalika. ومن العوائق أيضا waan akka ilmitti hin geenne nama dhooggurraa tokko ammas isticjaalu thamara. Isticjaalu thamara. Fireessuu irratti jarjarfatuudha. Yacnii mathalan qara'a safiinat najaah wa abaa shujaac thumma yatacajjalu ila alfatwa. Eega sani fatwaadhaaf jarjara. Hukmii kitaaba san keessatti arge san qabatee fatwaa godhuudhaaf ariifata. Qaala ahadun من المتقدمين للإمام الشعبي عامر بن شرحبيل الشعبي رحمه الله تعالى: يا إمام، من أين لك هذا العلم كله؟ Eessarraa siif argame ilmiin kuni marti? Ilmii hagana baay'atu kana eessaa argatte yaa sheekha jennaan, qaala rahimahullaahu ta'aalaa: bissayri fil bilaad. Biyya keessa deemnee arganne. Wassabri ka sabril jamaad. Akka lubbu dhabeessi sabbarutti sabbarre. Lubbu dhabeessi akka inni sabbarutti sabbarre. Dhagaan dhayaa danda'a. Mukni dhayaa danda'a. Lafti dhayaa dandeetti. Akka lubbu dhabeessi sabbaretti sabbarree ilmii hagana ga'u kana qadhaabanne. Wabukuurin ka bukuuril ghuraab. Akka harraagessi ganamaan bayu ganamaan baane. Imaamu Sha'bii rahimahullahu ta'aalaa. Kana waan taheef isticjaalu thamara, waan barate kana dafee firee buusisiisuu, osoo bakka isaa hin gahin itti jarjaree osoo hubannoo irraa hin argatin itti ariifatuun waan xaaliba ilmii ilmitti gayuu dhooggu irraayyi. Lilfatwaa shuruux. Wa min alcawaa'iqi aydaa, waan ilmitti gayuu nama dhooggurraa ammas adamu lhimmati alcaaliya, yaada ol aanaa qabaatuu dhabu. Yaada ol aanaa qabaatuu dhabu. يقول مثلا: أنا أقرأ كتابا واحدا أو كتابين أو ثلاثة كتب، خلاص، ثم أنا أكون إن شاء الله إماما أو أكون كذا، خلاص، أنا أقرأ سفينة النجاة، بلوغ المرام، خلاص قرأت، يكفيني. لا، الهمة العالية، himmaa ol aanaa, yaada ol aanaa qabaatu. Qaala alayhi salaatu wassalaam mudarriban ashaabahu alaa alhimmati alcaaliya: idaa sa'altumu Allah fas'alu alfirdaws fa'innahu a'la aljanna. Sahaabaan akka waan xiqqaa hin kajeelleef Rasuulli leenjii kennaniifi, yoo Rabbiin kadhattan firdawsiin kadhaa. إذا قال رجل مثلا: أنا أريد باب الجنة، خلاص، إن شاء الله ولو كنت في باب الجنة يكفيني، خلاص، ولو كنت في صفة باب الجنة يكفيني، خلاص، ولو نجوت من النار ونظرت إلى الجنة يكفيني، خلاص. Haadhaa min du'fi himma. Kun yaada laafuu irraayyi. Kanaaf yaada guddifatuudhaaf jecha barandaa jannataa osoo argadhee nagaya jechuun yaada da'iifa qabaatuudha. Osoo ibiddarraa nagaa bahee jannatuma ijaan argee jechuun himmaa da'iifa qabaatuudha. Himmaan aaliyaan an yas'ala Allaha ta'aalaa jannata al-firdaws. ومن العوائق أيضا Waan ilmii kana keessatti akka achi hin geenne taakkoo namatti ta'u keessaa aljahlu bi'aafaati xariiq. Karaa ilmii kana keessatti rakkoowwan adda addaa nama mudatu beekuu dhabuun ilmitti akka hin geenne nama taasisa. Waan akka fakkeenyaaf duniyaa, saahiba badaa, wannisaa, wantoota akkanaa kunniin aafaata karaa ilmii gubbatti nama eegan irraa isaan tokko. Akka ilmitti hin geenne keellaa tahanii warroonni karaa gubbatti nama eegan waan akkanaati. Saahiba badaa qabaatuu. Wakamaa yuqaalu as-sadiiq qabla xariiq. Osoo karatti hin seenin jaalallee nama waliin deeman awwala tolfatuun barbaachisaadha. Osoo imaluudhaan duratti. Aljaar qabla daar. Osoo mana hin ijaaranne ani eenyutti ollaa ta'a jedhanii laallatuun barbaachisa. Ollaan kiyya eenyu? Hal huwa shaaribul khamr? Aw huwa zaanii? Aw huwa al-musallii? Eenyu jedhee kana addaan baasee beekee mana ijaaratuudha isa barbaachisa. Wa min al-awaa'iq waan Ilmii kanatti akka hin geenne taakkoo namatti ta'u keessaa cadamul ilmi bihadafihi kaayyoo karoora isaa qabaatuu dhabuun waan ilmitti nama hin geessine keessaa isa tokko. Kaayyoo qabaatuudha. Wahuwa yakuunu kalhaa'im Haa'im laa yuqassiru as-salaata Namni haa'imeen akka warri fuqahaa'aa jedhu namni fakkeenyaaf wanta wahii jalaa badee soqata deema. Horiin jalaa badee waan isa jalaa bade wahii soqata ka deemu kallattii tokko waan deemaa hin jirreef jecha salaata gabaabsuu hin qabu waan jedhamu warri fuqahaa'a dubbatan san wahuwa kadhaalika haa'imee san fakkaata jechuudha. Kanaaf kaayyoo ofii qabaatuun barbaachisaadha. Wanti armaan duratti dubbanne xaaliba ilmii taakkoo itti tahee waan ilmitti gayuu isa dhooggu keessaa baay'ee waan taheef waa 10 keessaa dubbannee jirra inshaa Allaahu ta'aalaa. Thumma unabbihukum alaa nuqxatin thaaniya allatii dhakarahaa المؤلف رحمه الله تعالى في مقدمة كتابه قال رحمه الله وتركوا شرائطه شرط علمي لا ديسا شرط علمي ديسا وأنت هيف Hedduun namoota zamana keennaa, xalabaa zamana keennaa ilmitti gayuu dadhaban sharxii ilmiidhaa dhiisan waan ta'eef jechuu dubbate. Sharxii ilmii irraa ayyuhal ikhwa maa dakarahu ba'duhum fi qawlihi lahu tawaadac wa tagharrab wattaric wa hun wa ju' wa'si hawaaka wattabic lahu tawaadac watagharrab wattaric wahun wajuc wa'si hawaaka wattabic. Awwala tawaadu'a nama irraa barbaachisa. Sharxii ilmii keessaa attawaaduc. Eega sanii watagharrab biyyarraa siiquudha. Duniyaa bira namni jiru hin shaagalama waan ta'eef innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Biyyarraa siiquudha barbaachisa. Wa kamaa yaquulu Shaafi'ii rahimahullaahu ta'aalaa, Innii ra'aytu wuquufa al-maa'i yufsiduhu, in saaha xaaba wa in lam yajri lam yaxibi. Wal asadu lawlaa firaaqi al-ardi maftarasat, والسهم لولا فراق القوس لم يصب والشمس لو وقفت في الفلك دائمة لملها الناس من عجم ومن عرب. Maal jedha Imaamu Shaafi'iin? Ani bishaan dhaabbatu hin badaa argatti malee hin tolatti hin argu. Bishaan yoo ciise badaa deema. Ajaayaa deema, hafuura badaa deema jedhe. In saaha xaaba, bishaan yoo deeme das nama jedha. Laga yaa'utu laga ciisurra das nama jedha. Namatti tola. In saaha xaaba wa in lam yajri lam yaxibi. Yoo hin yaa'in bishaan sun namatti hin tolu. Maal jechuudha barbaade? Xaalibni ilmii biyya keessa taa'uu osoo hin taane bishaanuu yoo yaa'u bareeda. Kanaaf innillee deemuu isa barbaachisa. Wal asadu lawlaa firaaqil ardi maftarasat. Maal leenci osoo ganda keessaa bayuu baattee way dhaldhoolatti. Ganda keessaa bahee bosonatti galee achii dhaldhoolataa miti. Osoo ganda keessa jiraatee umrii kiyya guutuu dhaldhooladha jedhe way dhaldhoolata. Wassahmu lawlaa firaaqil qawsi lam yusibi. Xiyyi osoo gooboo keessaa bahuu baatee waa wahii tuquu danda'a? Waa wahii dhayuu danda'a? Dhayuu hin danda'u. Washamsu law waqafat fil falaki daa'imatan. Aduun osoo karaa keessa deemtu kana keessa deemuu baattee osoo dhaabattee achumaa gadi nama laalte, osoo bakka takkatti dhaabattee namaa ifte, lamallaha annaasu min ajamin wa min arabi. Silaa namni hifate, namni ajamaa fi arabaallee aalamni silaa bakka jiru aduu tana hifate. Aduu wanni namni isitti haajomeef, wanni namni isii jaalateef waan isiin deemtuufi. Jaartiinuu jaarsa irraa biraa gadi bahee itti ol deebi'uu jaalatti malee jaarsa isii bira taa'aa oolu hin jaalattu jaartiin. Kanaaf wanni yaa'e, wanni deeme tokko, wanni achi siiqe tokko yoo as deebi'e namatti tola. Fuulli haarawaa fi fuulli duraan nama bira jiru garagara. Akkuma likulli jadiidin ladhaa jedhamu san wanni haarofni lazzaa qaba. Kana waan taheef hedduun nama baay'ee isaanii ebaluun kun osoo ganda isaa keessaa hin deemne ganduma isaatitti qara'ee aalima tahe je'aniin. Walaakinna ilmahu fiihi shay'un min al-khalal. Ilmiin isaa qaawa qabdi. Lazzaan hin gooma. Kana waan taheef jecha wanni barbaachisu ilmii kana keessatti tokko tawaadu'a qabaatu. Lammaffaa watagharrab, biyyarraa siiqu. Lafa nama shaagalturraa siiqu. Wattari'a, eega sanii wara'a qabaatu, tarku maa laa ba'sa bihi hadaran mimmaa bihi ba's. Wa hun, laafi, da'iifa ta'i. Sadarkaa kan kee gadi buusiitii laafinnatti uf erkisi. Wa ju' beelayi. Beela barbaachisa ilmii keessatti, sharxiin ilmiidhaa beela'u, rakkatu. Wa'si hawaaka, fedhii kan kee faallessi, faallaa fedhii kan keetii deemi. Wattabi', karaa ulamaani asiin duraa dabre manhaja isaanii qabattee irra deemuun sharxii ilmii keessaa isa tokko jedha. Kana waan taheef inshaa Allaahu ta'aalaa nama jecha kana dhagahee itti fayyadamu hunda keenya Rabbiin nu haa taasisu. Aafaata xaaliba ilmiititti argamu ka ilmii irraa isa kutu wantoota amma asiin dura dubbannee dabarsine kana irraa. Xaaliba ilmiidha. Rabbiin nuu haa baraaru, karaa khayriitiif sawaabaatitti Rabbiin hunda keenya haa qajeelchu. Inshaa Allahu ta'aalaa darsii kutaa shanaffaadha asirratti geeffannee hanga darsii kutaa jahaffaadha faslii itti aanuun walitti deebinutti, wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.